argama mootummaan kee maatemaa gooftaatu siddoo argama mootummaan kee maatemaa. Nagaa Waaqayyoo maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin isiniif haa ta'u akkam jirtu. Torbeewwan sadan darban lamaan darban mata duree labsii wangeelaa jedhudha. Waliin mata duree garaagaraa ilaalaa turre. Har'a immoo torbee sadaffaa kanan yoo jaalala Waaqoo ta'e har'as mata duree waan beekuu qabnu jedhu ilaalla. Kanaafiyyuu hundi keenya Waaqayyoo kana. Yaa Waaqayyo Abbaa keenyaa si galateeffannaa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif. Nu gargaarteettaa nu eegdeettaa har'allee carraa nu laatteettaa carraa dubbii kee dubbachuu nu laatteettaa maqaa Yesuusiin galanni siif. Dubbiin dubbatamu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ijaaf qabalatu si kadhannaa. Dubbii kee dhageenyu jetta akka jijjiiruuf ayyaanni kee nuuf haa baay'atu. Simbirroon seexanaa garaa namaa kee fudhata jedhamee caafamee jira. Inni sammuu namaa kee yaada namaa keessa garaa namaa kee caasuu barbaadu namaa sun maqaa Yesuus Kiristoosiin haa raawwatamu. Hunduma keenya nu gargaaru jaalala kee haa ta'u maqaa Yesuusiin ameen. Egaa akkuma dursee jechuu yaade torbeewwan lamaan darban mata duree labsii wangeelaa jedhu mata duree muraasa sassaabaa ta'an ilaalaa turre. Har'a immoo yoo jaalala Waaqayyoo ta'ee labsii wangeelaa keessatti wantoota beekuu qabnu jedhu ilaaluu barbaada. Wanti nuyi beekuu qabnu wanta hedduutu jira wangeela yeroo labsinu. Wangeelli kun wangeela Waaqayyooti, wangeela Kiristoosii, wangeela nagaa, wangeela ayyaanaati. Kanaafiyyuu wanti beekuu qabnu wangeelli kun Roomee boqonnaa tokko lakkoofsa 2 irratti akkana jedha. Wangeelli kun isa Waaqayyo dursee karaa raajotaa isatti raajota isaatii caaffata qulqullaa'aa keessatti abdachiise. Waa akkuma torbeewwan darban jennetti wangeela kana yookiinis sagalee misraachoo kana kan labse jalqaba Waaqayyoo jedhu. Kanaafiyyuu wangeelli kun kan Waaqayyoo waan ta'eef kan Kiristoos waan ta'eef Maarqos boqonnaa tokkollee akkana jedhe wangeela Kiristoosiif. Wangeelli kun kan Kiristoos. Kanaafii wanni beekuu qabu waan hedduu jira. Isaan keessaa waan muraasa dubbachuu barbaada. Ulfinni isaa tokkoffaa ulfinni isaa kan Waaqayyoo ta'uusaa beekuu. Yeroo wangeela kana hojjennu ofii keenyaaf ulfina argachuudhaaf ittiin ulfaachuudhaaf ta'uu qabu. Namni waan hojjetutti ulfina barbaada. Beekna. Yeroo kana jedhu Waaqayyo nama saffisa jechuudha. Waaqayyo Waaqa ulfinaati. Haa ta'u iyyuu malee kanarraan kan kee ulfina barbaadne yoo ta'e dogoggorre. Namarraa waa eegna yoo ta'e, namarraa ulfina eegna yoo ta'e dogoggorre. Yookiin immoo wangeelli sun hojjetamu isaatti ulfina isaa fudhanna yoo ta'e, Waaqayyoon saamna yoo ta'e rakkisaa. Hojiin kamillee yoo hojjetame nama mamilee dhugaama yoo amane ulfinni isaa Waaqayyoof ta'u. Wanti nuyi tajaajilu yoo bu'aa argate, bu'aa argisiise, ija agarsiise ulfina isaa saamuu kan Waaqayyoo ta'u ulfina isaa Waaqayyoof kennu. Ani dadhabaadha, ati garuu hojii kee hojjetteetta. Ani wallaalaadha, ati garuu hojii beekumsaa hojjetteetta jennee ulfina isaa Waaqayyoof kennuu qaba. Inni karraan hojii wangeelaa yeroo hojjennu aarsaa ta'uuf malee aarsaa fudhachuuf ta'u. Aarsaa ta'u hojiin kakuu haaraa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos aarsaa ta'uuf. Akkana jedhee Maarqos 4:40
ilmi namaa tajaajiluuf malee tajaajilamuuf lubbuu isaa dabarsee laachuu ulfina qabu dhabuuf waaqa ta'etu jiru gaddeebi'ee foonfataa ulfina fudhachuuf ulfina isaa akka baluun beeku. Kanaaf ulfina abbaa isaa baatee ofii isaa saphina ta'ee fudhatee beeku fudhatee yeroo isaa dabarsa. Kanaaf aarsaa Roomeen qonnaan lama lakkoofsa tokko akkana jedha. Namummaa keessan aarsaa jiraataa gootanii akka dhiyeessitanii immoo tajaajila keessan aarsaa jiraataa aarsaa foonii gaarii waaqayyootti tolu gootanii akka dhiyeessitanii yeroo baay'ee aarsaa nyaachuu barbaada malee aarsaa gochuu barbaada. Kan ilmaan namaati, ilmaan namaati, hojii barbaada. Ilmaan namaa yeroo hundumaa akkuma kanatti yaadaa kanas fedha. Aarsaa ta'uu barbaadu ishee kana nama baay'ee keenya barbaadu nutti keenya. Haa ta'u iyyuu malee anaaf jedhee lubbuu isaa kan mararsiifatu inni kan kuutu. Anaaf jedhee lubbuu isaa kan laatu inni lubbuu isaa kan hin oolfate. Lubbuu keenya aarsaa yoo taate kanatti liqisiifachuu qabu jechuudha. Wangeelaaf jedhee hamma aarsaa akkana jedhu hamma du'aatti amanamaa ta'e mul'ata Yohaannis hamma du'aatti amanamaa ta'e du'a si barbaadu du'a si irraa yoo ta'e kaffaltiin du'aa jiraachuu danda'a. Abboonni keenya Gooftaa Yesuus Kiristoos jalqabee ergamoon seenaa isaa yoo akkamittiin akka isaan du'an warri kaan zayitii tokko keessa bu'an sababa wangeela kanaa jedhe warri kaan mormi isaanii jite warri kaan biyyaa baafamanii sanyiin Yohaannis cuuphaa biyyaa baafamee nama gidduun jiraachuun sirra jiru biyya bishaan gidduu fixmoo jedhamu dhaqee achitti barisaa kan namarraa adda ba'ee waaqayyo jiru namarraa gaafa adda ba'ee waaqayyotti maxxane sababa wangeelaaf ari'atame jibbame. Kanaaf aarsaa nu baasee aarsaa wangeelli keenya wangeela kan maara namni lubbuu keenya akka barbaadu ulfina akka barbaadu waan baay'ee kan haa ta'u malee lubbuu keenya oolfachuu barbaadna yoo ta'e dabarsee kennuun nurra jira jechuudha. Inni kan biraan lubbuu badiisa oolchuuf malee bu'aa addaa argachuuf hin ta'in. Akkuma sila jedhe seetan ariifataa jiru. Barichi bara dhumaati. Namoonni hedduun du'aa jiru. Uumamaa irraa kan ka'e barichatu bara dhumaati ariifata. Umuriin namaallee irra seena. Kanaaf barri kun bara ariifatu waan ta'eef lubbuu kana oolchuu qaba. Akkana jedhu Phaawulos lubbuu badiisaa baatu badiisa abidda keessaa buutii baasa. Kana kan baasu harka qabnee harkisna kun ta'e dhugaa wangeelaatti dhugaa qajeelfama wangeelaa laachuu ilaalle nama kana oolche. Har'allee taanaan namni baay'een badiisa irra jira kuusalee akkuma torbee dubbatu nama kana oolchuu nama kana oolchuu malee bu'aa addaa ulfina addaa argachuu yeroo kana jiru oomtuun iyyuu jiru barbaachisaan ta'uu jechuudha. Yoo barbaachisa yoo qabsiisa ta'e jechuudha. Waaqayyoon mula batee guddisu. Inni kabiraan wangeela kana yeroo barbaadu isaan hin taane dhabna malee eenyummaa keenyatti fe'uudha. Jara taanedha. Aadaa keenya itti fe'uutu hin ta'in aadaa isaanii qabatu. Aadaa warra wangeela dhugaa baaduu. Yeroo baay'ee rakkoo guddaa kan ta'u namoonni baay'ee kan isaan wangeela dhaga'uu hin barbaanne of taanee jira. Ofii keenya taanee jira.
ofii keenya taanee isaan keessa galee isaanii hin taane wanti nu eeggachuun nurra jiru. Kiristoosiin hin jijjiiru malee, dhugaa wangeelaa hin jijjiiru malee, ofii keenya isaanii gochuu cimaa miti. Saba gadi bu'aa yoo ta'e akka isaaniitti gadi bu'u. Saba waldaalaa yoo ta'e akka isaaniitti waldaalaa fakkaatu. Wangeelli bu'a qabeessa kan inni ta'u, labsiin wangeelaa kan inni bu'a qabeessa ta'u, yoo isaanii hin taane dandeenye, aadaa isaanii yoo kabajne, Phaawulos akkana jedha. Roomee 9:20 akkas jedha. Ani warra Yihuudootaa buufachuudhaan Ayihudii ta'e, warra barate buufachuudhaan warra barate ta'e, warra saba Waaqayyoo hin taane buufachuudhaan akka nama Waaqayyoon hin beekne ta'e. Aadaa jechuun aadaa isaati. Yeroo baay'ee kana yeroo baay'ee argaa turre. Yeroo baay'ee argaa turre. Isa hundi itti yaadu. Afaan Ingiliffaa context jedhu. Afaan yookiin context itti yaadu isaan itti yaadu. Kontantii jijjiiramuu qabu. Qabiyyeen dubbichaa qabiyyeen wangeelaa jijjiiramuu qabu. Haa ta'u iyyuu malee nuti aadaa keenya jijjiiruu ni dandeenya. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa dhufe nu ta'ee kanaaf nu qabata. Utuu eegamoota ta'e fedhee ittiin seenu gooftaatti. Cubbuu irraa kadhamee jedhe akkuma keenya nama jedhe cubbuu irraa kadhamee hundumaa shaakale wanni shaakale. Beela shaakale. Dhabuu shaakale. Ari'atamummaan hundumaa shaakale waan hundumaa keessa kan jedhu gooftaan keenya. Nu ta'ee dhufe jechuudha akkuma keenya dadhabaa ta'e ergamaa maqaraa ta'e dhufe. Yeroo namoonni gara sanatti maxxansuu barbaadan inni isaan barbaada. Akkuma namaa nyaatee dhufe. Kanaaf wangeelli keenya kan inni ittiin ariifatee namni dhaga'uu danda'u isaanii ta'u. Isaanii ta'u. Saba tokko bira ga'uu qaba. Maatii tokko bira ga'uu qaba. Obboleessa tokko bira ga'uu qaba. Ofii keenya isaanii adda boona dhiyaanne yoo ta'e inni kun isaadhaa. Nama sana taanee ta'uu qaba. Akka riyyaa keessa nama sana taanee ta'uu qaba. Fakkeenyaaf inni uffata gaarii uffanne, nuti uffata cimaa uffannee naatti siqnu hiyyeen ta'a nuti siqnu. Akkuma isaan yoo taane yeroo harkaa qabachuu dandeenya. Namicha tokkana jedhe simbirroo qabachuudhaa fi simbirroo taatee irra ta'uu qabna. Akkuma torbee waa'ee iddoo tokko hojii wangeelaa akka deebisanii beeku. Biyya sanaa tureen yeroo tokko biyya biraa dhaquu barbaadee guyyaa sanatti dandeenye wanta ta'eef sagantaa wayii immoo jira obboleessa tokko darbe tajaajila baay'ee nu dinqisiifatu nu baay'ee itti gammadu nu baay'ee itti boqonnu tokko darbe dhaqiitii tajaajila galee torbee sana haa jedhee gaafa darbe achi ga'ee tajaajilee galee addunyaa baay'ee gaariidha baay'ee ajaa'iba gaafa deemee dhabu jaartiin tokko kan naan jedhu maqaa isaa ta'u amma nuyi naan jedhu waan akkasii qopheeffannu barumsi isaa baay'ee gaarii isa nutti hin ergiin naan jedhu maaliif jennaan akka keenyatti beekee nyaatu ati nu wajjin nyaattaa nu fakkaata inni garuu akka keenyatti nyaachuu hin dandeenye waan inni nyaatu amma gaafa annallee qopheessuutti nutti hin ergine dhugaadha nama kana baay'ee ajaa'ibsiifadha tajaajila isaa ergaan isaa jara kana bira miidha jedhe Waaqayyo ayyaana nuuf baay'isu yaa saba Waaqayyo yaa tajaajiltoota gooftaa dhugaa kan nuti ta'e inni guddaan nama sana taanee dhaquu dadhabu nama sana taanee dhaquu dadhabu aadaa isaa kabajuu fi dadhabu hamma danda'ametti afaan inni dubbachuu yoo dandeenye immoo hiikuu akka isaan nu hiikamu kan isaanii irraallee gara kan keenyaatti akka hiikamu amma danda'ame maaliif kun rakkisaa dha baay'ee namni eenyummaan isaa kabajamne taanaan sin kabaju ati nama tokko nama amalli isaa hin taane tokko namitti amala hin taane kana gooftaa fudhannaa jedhee badhanne namni kun fudhachuu danda'u kanaaf warri dhugaa baatu
warri tajaajilan saba sana ta'uu qaba. Inni kun hojii wangeelaa keessatti beekuu kan nuti yeroo baay'ee kanaaf fiixaan ba'umsa qaba. Namni baay'ee dhugaa ba'uu danda'a garuu ofuma isaa ta'edha. Ofii isaa jechuudha kan ofii isaatii malee kan nama sanaa iddoo itti laatu. Akkuma jalqaba jedhe Phaawulos ergamaan beekamaan addunyaa irratti Yohaanis seenaa macaafa qulqulluu keessatti seenaa olaanaa nama sana ta'e malee ofii isaa ta'e warra Yihuudootaa garuu Yihuudoota ta'a. Amanuma isaanii aadaa isaanii kan inni jijjiirru akkuma sila jedhe ergaa dubbii isaatiin jijjiirru. Inni isaan haala kam keessa illee yoo ta'e isuma man dubbadhe jechuudha. Ergaa dubbii wangeelaa jijjiiruu dubbadhe. Inni kun immoo bara kana keessa rakkoo kan ta'e bara keenya kana keessa. Inni kun ergaa wangeelaa jijjiiranii fakkeessanii nama sana gammachiisuudhaaf yoo qaban namni sun hin jijjiiramu. Sababi isaas ergaa jijjiiramaa ta'e. Macaafa qulqulluu keessa ergaa Phaawulos gara Qorontos boqonnaa 11 lakkoofsa 1 kaastanii dubbifattan Phaawulos akkana jedha. Rakkoo guddaatti bire Phaawulos warra Qorontos. Maal jedha? Gowwummaa tokko naawusaa. Ani akka durba amanamtuu dhiira tokko dargaggeessa tokkoof siin kaadhimmadheera. Innis Kiristoos Yesuusi. Egaan seexanni boofti akkuma Hewaaniin gowwoomse siiniin gowwoomsa jedheen sodaadha. Kanaafis dhugaa Kiristoos irraa galagaltu jedheen sodaadha. Dhugaa Kiristoos irraa kan nama galagalchu maal jechuudha? Dhugaa dubbichaa qaba jechuudha. Innis maal jedha? Lallaba kan biraa, Kiristoos kan biraa, hafuura kan biraa. Kiristoos isa du'e isa kan himame sana kan lallabaatu bara keenya keessa. Kontentiin lallaba keenya yookiin qabiyyeen dubbii keenya bara kana jijjiirameera. Maaliif bara kana fakkaachuudha? Gaariidha bara kana fakkaachuu. Haa ta'u malee kontentiin dubbichaa waan jijjiirameef yookiin qabiyyeen dubbichaa waan jijjiirameef namni Kiristoosii fakkaatu. Itti lallabamne kaa Kiristoos. Qabiyyeen dubbichaa jijjiirame waan ta'eef Kiristoosii hojjechuu dandeenyu amanaa Kiristoosii fakkaatu hojjechuu dandeenyu. Kan itti lallabame Kiristoos kan biraa. Kan isaan fudhatanii Kiristoos kan biraa. Egaa Kiristoos akkam akka ta'e hin beeku. Namni Kiristoos itti lallabame Kiristoosii fakkaata. Kun jaramudha. Fakkaata egaa Phaawulos. Jaallannee miti ergichumatu nu jijjiira. Dubbichatu nu jijjiira. Dubbichatu nama jijjiira. Kanaaf tajaajiltoonni nama fudhachuu yookiin nama ofitti deeffachuudhaaf, nama baay'ifachuudhaaf, warra mana baay'ifachuudhaaf ergaa dubbii kennaa jijjiiruu qabu. Of jijjiira. Aadaa keessa jijjiira. Hin dandeessu. Yeroo baay'ee nu garuu isa kanatti dullaa. Keessumaa bara keessan kana bara ani keessa jiran kun rakkoo guddaa kan ta'u isa kana waan ta'eef kan akka boonu waaqayyo waa gargaaru. Inni karraan abbaan gooftaa abbaan hojii gooftichi nu wajjin jiru. Kana yeroo hundaa yaaduu qabu. Egaa rakkoo keessatti akkamitti hojii kana hojjennaa kan jedhu beeku rakkoo keessatti akkamitti hojii kana hojjenna. Bara keessatti akkamitti hojii kana hojjenna. Haala dhibee rakkisaa keessatti akkamitti labsii wangeelaa kana dubbii gammachiisaa kan namaan ga'e. Nama hedduu ga'ee jira wanti akkamiin ga'e tokkoffaa inni nama hedduu wajjin. Rakkinni kamillee jiraatu, bara kamillee jiraatu, nu wajjin ta'uusaa amanannee jennan tasaasuudhaan, haaromsuudhaan. Maal jedhu hanga dhuma beeramaatti isinii wajjin hin jiran, hamma dhuma baraatti isinii wajjin hin jiran, gooftaan nu wajjin jira. Qofaa keenya wajjin cirqiruudhaan, gooftaan nu wajjin, hafuurri isaa nu wajjin. Gooftaan Yesuus Kiristoos inni abbaa wajjin hamma dhumaatti isinii wajjin hin jira waan ta'eef nu wajjin jira. Balbala kannaa bari yoo jiraan ani sattan ol galan abbaan koos anaa wajjin taanee isa bira bara baraan jira. Gooftaan nu wajjin jira. Hin sodaatinaa. Inni qabaan haala kam keessatti ogummaa har'a hafuurri waaqayyoo laata. Luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 15 akkana jedha. Warra isin
morman biratti sodaatina arrabaaf ogummaa hafuurri qulqulluu isiniin ta'a. Hafuurri qulqulluun kan inni dhufuuf keessa inni guddaan tokko hojii wangeelaa kan akka hojjennu isanni jedhee deebisa dhuga baatu na baattanii deemtu jedhee biyya lafaa baattanii deemtu jedhee dhuga baatu dubbachuu amraa inni ergamsu dubbata inni kadhatu dubbata inni raajus dubbata eenyullee kana dubbii har'auma keenya kana baafnee dubbachuu yoo baay'ee yeroo jiru kana duwwaa hojii beekfannee baafna amraa ni jiru eenyu taana dubbii har'auma keenya kanaaf lafa biyya keessatti hafuurri qulqulluu har'aaf ogummaa akkamiin nama kanatti dhiyaachuu akka nuu arginu dubbannaa akkamii dubbachuu akka nurra jiru gooftichi ogummaa nudha. Keessumaa tooftawan sila jedhe torbee darbe ilaalle tooftawan torbee darbe ilaalle isaan kun tooftaan yoo qopheeffannu karaa itti wal geeddarsi haa ta'u iyyuu malee tooftaa keenya sana gararra tooftaa keenya sana tooftaa dhagaama qabu akka godhu kan godhu hafuurri qulqulluun wajjin jiraate yeroo hundumaa geggeessaa qajeelfama qulqulluu eeguu akkamittiin akka dubbannu dubbannaa keenyallee maalirraa akka jalqabnu hafuurri qulqulluun kallattii nuna. Kanaaf ammas jedhee jedha inni gooftaa hanga gaafa qulqulluu guutamtanitti achuma turaa kan inni jedhe kanaaf dubbii balleessitu yoo waata jechuu isaati. Ogummaa keessanii dubbachuu qabu. Kanaaf rakkina keessatti hojii jira. Abbaan hojii ilmi hojii jira jedhee hafuurri ogummaa nudha. Nuti yaaduu dandeenya, tooftaa qopheessuu dandeenya, tooftaan keenya sun fudhatama kana argachuu danda'u labsii wangeelaa keessatti yoo kana deemu. Egaa gatiin keenya immoo maali? Gatiin wangeelaa maali? Gatiin warra labsan wangeelaa hedduudhaan tuqaa lamaan tokko isin caqasuu ilaala. Gatiin warra wangeelaa labsan maali? Ergamoonni gooftaa jireenya kana akkana jedhan yaa gooftaa hundumaa dhiifnee si duukaa buuneerraa maal argachuu jirra laata? Baay'ee si gaddisiisa. Nani ba'a. Hojiin isaanii maal akka ta'e qabeettu baay'een isaanii qurxummii qabu qaba. Yaa bara sana kee biizineesii guddaadha qurxummiin. Har'as taanaa qurxummiin hojii guddaadha, biizineesii guddaadha, investimentii guddaadha. Akka irratti investiroota qurxummiitu dhiisee deeme jechuudha. Warra qurxummii erganii warra qurxummii gashantu gooftaan dhugaa bu'e jechuudha. Har'as gooftaan warra erganii gashan waamuu danda'a. Waamuu duwwaa miti. Wangeela dhugaa ba'uuf lafa qosan. Haa ta'u iyyuu malee warri yeroo keenya laallisa. Warri hojii keenya hojjechaa akkuma torbee jechuu yaade hojii keenya hojjetachaa bakkuma jiru jirre wangeela kana tamsaasu maal argachuuf jirra? Gaaffii ergamoota gooftaadha. Maatiyoos 19:21 isa kana agarsiisa. Maal argachuuf jirra? Inni guddaadha. Gonfoodha. Gonfoo kana gooftaa bara. Hojii keenya sirriitti hojjennee dhugaamatti qabxiiwwan silaan kaasuu yaada. Bu'aadhaaf miti taanaan. Ulfina argachuudhaaf miti taanaan. Beekamtii argachuudhaaf miti taanaan. Hojii gooftaa kan hojjennu sira jedheera. Ammallee irra deebi'a. Namicha tokko akkana jedhe. Taayitaaf iddoo biyya lafaa keessatti dhabdee mana waaqayyoo keessatti argachuudhaaf yaadanii dhugaadha. Biyya lafaa keessatti dhabne yoo nama argachuu hin dandeenye yoo taane mana waaqayyoo keessatti argachuudhaaf dhabuun gaarii miti. Darbees immoo gooftaan warroota baay'ee filatamoo ta'e waame miti. Warra waame filatamoo isaan godhu malee. Warra geessa waame warra isaan waame geessa godhu waan ta'eef. Kanaaf maal argachuuf jirra yoo jedhu inni guddaan gonfoo qabna gooftaa. Har'a waan hundumaatti gonfoo qabna. Inni kabiraan
jireenya barbaadu. Jireenya barbaadu. Bara baraan gooftaa bira kan nurraan jiraatu. Isa kana gochuutu nurra jira, kana gochuutu. Akka kanatti yaaduu nurra jira. Dubbii boonyaan walitti qabu. Maal beekuu nurra jira illee ulfinaaf gochuu nurra jiru. Lubbuu buufachuun malee bu'aa biraa buufachuun nurra jiru illee isaanii hin taane hafuu nurra jira. Maaliif argannaa gooftaa biraa buufuu qabnaa, jireenya barbaadu qabnaa. Rakkoo keessatti adda labsinaa gooftaan inni wajjin jira. Hafuun qulqulluun hubannaaf ogummaa nu laata jennee hojii gooftaa dhibaa'ummaa malee akka hojjennuuf Waaqayyo ayyaana isaa nuuf baay'isu hin kadhanna. Abbaa keenyaa gooftaa keenyaa as kadhannaa maqaa Yesuus Kiristoosiin bara hadhooftuu bara gadhee kana keessa bara ilmaan namaa hojii wangeelaa hojjechuu hin dandeenye keessa bara hundumaa mootee ni jiraattu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin saba kee aangeessuu jaalala kee haa. Yaa gooftaa siin kadhadhaa hojii kee bakka dammaqaniin hafuurri kee akka isaan dammaqsuufan si kadhadhaa ayyaanni kee isaan irra haa. Hunduma keenya irra haa. Bara gadhee kana keessa bara fokkisaa bara dhumni hamaan hammaate bara duuta hammaate barri badhaadha hammaate kana keessa hojii kee hojjechuuf kan ba'a maqaa Yesuus Kiristoosiin harki kee isaanii wajjin haa. Golga kee jala haa jiraatan ayyaana kee jala haa dhufatan hamaan isaanii hin gaadu hamaan waldaa kiristaanaa ari'atu hamaan warra hojii wangeelaa hojjetan ari'atu maqaa gooftaa Yesuusiin fagootti kan rukutame haa. Yaa gooftaa biyya keenya biyya nagaa godhi waldaa keenya waldaa nagaa godhi. Yaa Waaqayyo gooftaa waan nu barbaanne waan nu wajjin taate hundumaa galanni siif haa ta'u bara hamma bara biraatti maqaa Yesuusiin ameen. Kan kaleessa argamu har'a toosaa hin beekamu gooftaa koo situ argama mootummaan kee mootummaa cimaa gooftaa koo situ argama mootummaan kee mootummaa cimaa. Kan kaleessa argamu har'a toosaa hin beekamu gooftaa koo situ argama